Marin dargaggoota sababaa hojjedhu tibba nama magaalaa Adaamaatti geggeeffamee jira. Haaluma wal fakkaatuun mariin kun magaalota Oromiyaa garaa garaa keessatti akkasumas godinaalee keessatti geggeeffamaa jira. Magaalaa Ambootii leenjii fi mariin dargaggoota sababaa hojjedhu dargaggoota magaalaa Ambootiif kennamee jira. Dargaggoonni marii kanarratti argaman gama isaaniitiin kan dogoggoreen dogoggora keessa irreeffadhu jecha hojii gaarii immoo kan hojjete cimsiitti fufii jechuun barbaachisaa ta'uu himuun ammallee seektera mootummaa keessatti karoorrii fi raawwiin wal simaa ta'u. Namni kamillee qulqulluu miti. Rabbi tokkichadha. Kan ajjeese hin beekne, kan hatees hin beekne Rabbi tokkicha. Kanaan ala namni qulqulluun hin jiru. Hanga qulqullina hin qabaannetti immoo namni immoo waan sirrii isin hojjeta, waan badaa isin hojjeta. Waan badaa sana keessaa hambifadhu jechuun, waan gaarii immoo tufuufsiisa jechuun numatu jedhaanii. Nuyi akka dargaggeessaatti waan na jennu. Karooruma kaabineen hojiin jalaa hojjetamaa jiruu fi karoora inni karoorfatuu fi hojiin raawwii inni raawwatuu fi sirreeffama seeraa inni kennu sirrii miti waan ta'eef dargaggeessa kanarra gaafa laalu garaansaa hin moogaa akkaataa nuti ittiin qabsoomne kana miti waanta jedhu manatti dachaa jira waan ta'eef isa kana bira dhaabbatanii furmaata akka gootanii fi gara fuulduraattis tokko taanee ilaa filaameedhaan wal millannee dargaggeessi kun utubaa biyya kanaa akka ta'uuf shakkiin jira natti hin fakkaatu. Biyya koo immoo jaalala kanan ittiin ibsu. Misooma keessatti hirmaadheen nageenya biyya koo eeggachuudhaan safara koo eeggachuudhaan qulqullina naannoo koo eeggachuudhaan. Itti gaafatamaan liigii dargaggoota bulchiinsa magaalaa Amboo obbo Jifaarraa Caalchisaa dargaggeessi dinagdeen of danda'u qaba jechuun gaagaama turees hojjennee jijjiiruutu nurraa eegamaa jedhaniiru. Kiraayisasii keessatti surre san isa sana deemnee yuunivarsiitiisaa yookaan immoo faallaasaa waan dura qabne sana deebisuudhaaf qabsoofna jechuudha. Oddoo jirmi hin jirretti mukarraa firee eeguun hin danda'amu. Mukti firee buusuudhaaf jirmi jiraachuu qaba. Kanaaf Oromoon biyya kanaaf jirma. Oddoo jirmi dhukkubsatetti biyyi kun biyya jedhanii waa'ee biyya kanaa dubbachuun rakkoodha. Kanaaf akka Oromootti tokkummaa Oromoo eeguun dirqama keenya. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboo obbo Saahiluu Dirribaas rakkoowwan jiranii fi dargaggoonni kaasan hedduu ta'uu himuun dargaggeessis gaafataa qofaa osoo hin taane hirmaataa ta'us qaba jedhan. Marii kana keessattis dargaggoonni dhaawataan carraa argameen innaa mari'annu rakkoo bulchiinsa gaarii baay'eedha kan jiru. Rakkoo bulchiinsa gaarii baay'ee jira. Rakkoon carraa hojii dhabummaa jira. Rakkoon immoo raawwii hojii keessatti hooggansummaa walqabate waan adda addaa hanqinni adda addaa jira. Hirmaannaan uummataa of cinaa dhaabanii waan hunda raawwachuu irratti hanqinni waan adda addaa waan jiruuf isa kanarratti gaheen dargaggootaallee kanarratti gaafataa qofa ta'uu hin taane hirmaata. Abbaa dhimmaa ta'anii asirratti hirmaachuu waan qabaniif isa kana kallattiis walii keenya irraa. Haaluma wal fakkaatuun mariin dargaggoota godina Gujii Lixaattis geggeeffamee jira. Biyya ijaaruu keessatti gaheen dargaggoota olaanaa ta'uudha. Dargaggoonni godina Gujii Lixaa aanaa galaanaa kan kaasan. Qabsoo ilmaan Oromoo dargaggeessi biyya keenya jiru kun dhiiga isaa jisse lubbuu isaa ittiin dhabee fide kana balleessuuf maqaa biyya kanaa yakkuuf maqaa Oromiyaa yakkuuf. Qaamota biyya keenya keessa socho'anii dhimma keessumattuu rakkoo dhageenya akka aanaa keenyatti akka godina keenyatti luqunnamaa jiru kanaafi yaada badhaan sadarkaa asiin mari'anna kana gadi deebine dargaggeessi keenya caasaan ganda jiru jaarsi biyya dubartoon irra baane mari'anne kallattii takkaa qabanne nagaa biyya keenyaa hin buunnaa jedha. Itti gaafatamaan waajjira liigii dargaggoota aanichaa dargaggoo Abiraam Taammiruu kaayyoon marichaa ijaarsa biyyaa keessatti gaheen dargaggoota olaanaa ta'uu agarsiisuudhaaf sagantaa qophaa'e akka ta'es dubbatanii jiru. Akkuma beekamu dargaggeessi ijaarsa biyya kana keessatti gahee olaanaa qaba ture. Kanaan dura garuu sirnootaan mootummoota darbanii keessatti dargaggeessa akkanatti baasanii dhimma biyya isaa irratti akka maratu godhamaa hin turre. Kanarra kan ka'e seenaa uummata Oromoo seenaa dargaggeessa Oromoo jallisanii. Injifannoowwan dargaggeessa Oromootiin argame jallisanii qaamonni biraa injifannoo sanii itti waamaa turanii jechaadha. Kanaaf immoo mootummaan paartii badhaadhinaa yookiin mootummaan yeroo ammaa kan biyya bulchaa jiru dargaggeessi ijaarsa biyyaa keessatti gahee olaanaa waan qabuu fi dargaggeessi biyyi kun biyya dhiiga dargaggeessaatiin ijaaramte waan ta'ee fi dargaggeessi akkanatti dhimma biyya isaarratti baay'ee maratuun gaarii waan ta'eef mootummaan akkasitti yaadee mariisuun waan gaariidha. Bulchaan aanaa galaanaa obbo Birruu Galgaloo rakkoolee jiran waliin mari'annee hiiknaa adeemsa jijjiiramaa eegallees jabeessinee itti fufnaas jedhanii jiru. Dhimmoota danqaa ta'an akka jiran beekamuu qaba. Dhimmoota danqaa ta'an san marii uummataatiif mootummaatiin hiikama.
mat antoni kana kesatte fayyadamu barbaadan misooma ummanni barbaadu kaafi ummanni guddinaaf gaafatu dhabamsiisuuf dadhabsiisuuf hin sochoone kun waanuma jiru kanaaf waltaanee qabsoo namalee guddinni hin dhaabbatu